jira jirtu kabajamtoota daawwattoota BBS oduu ammaaf qabadde dhiyaadhan sanitti himaa oduu wajjinaan Munawwar Ahmadiin. Lola Itoophiyaa fi Suudaan daangaa irratti wal haleeraa jirtuun miidhaan hamaan dhaqqabaa jiraachuun gabaafame. Bulchaan godina Gondar Lixaa Obbo Darsaa Lanyee Xaasoo maddeen oduuf akka himanitti walitti bu'insa uumameen namoonni lama yoo rubbuu dhaban namoonni afur ammoo miidhaan irraa ga'ee jira jaa. Kanneen 1,700 ol ta'an ammoo qe'ee isaan irraa buqqa'ullee ibsee jira. Dabaluun isa leellaa loltoota Suudaaniin dhaqqabeen qonnaan bultoonni 200 dhiyaatan qabeenya isaanii jalaa barbadaa'ee jira. Ministeerri beeksisaa Suudaan loltoonni isaanii naannoo daangaa biyyoota lamaan irratti lafa qonnaan bultoota Itoophiyaatiin qabamee ture jaan keessa harka caaluu to'achuu dubbachuu isaanii Sanbata dabree Reuters gabaasee jira. Ministeerri odeeffannoo Suudaan Faisal Saalaa akka maddeen oduuf himanitti rakkoon kamiyyuu mareenni furama jennee amanna. Haa ta'u malee loltoonni keenya lafa keenya deebisuuf itti gaafatamummaa isaanii ni bahu. Kanaaf ammatti lafa Suudaan keessaa harka 60-70 deebisee qabatee jira jechuun Reutersitti hime. Bulchaan Gondar dhiyaa Obbo Darsaa Lanyee ammoo waraanni Suudaan daangaa bakkoota lafa falmiin itti dhalate irratti tarkaanfii fudhachuu kan eegalan dhuma ji'a onkololeessaati jee. Yeroo sanitti haleellaa loltoonni Suudaan fudhataniin qabeenya irratti malee namarratti miidhaawwaa hin dhaqqabiniif dhimmicha osoo hin hammeessin to'achuuf yaallee turre jedhan. Haa ta'u malee loltoonni Suudaan daangaa ce'anii bakkoota tokko tokko qabachuu kan amanee bulchaan kun dhimmicha mariin akka furamuuf yaalamuuf inumaa'u daran cimee jiran. Dabaluunis loltoonni Suudaan sadaasa 3-4 bakkeewwan haaraa qabachuun kaampiiwwan qonnaan bultoota gubuunii fi miidhaa dhaqqabsiisuun hanga kaleessaatti itti fufee jira jiran. Qabeenyi qonnaan bultoota garaagaraa maashinaawwan manneen kuusaa fi midhaan gubanii kan hafe immoo walitti qabanii fudhatanii jiru jechuun ibse. Sababa leellaa raawwatame kanaan qabeenyi barbadaa birrii biliyoona 1 tilmaamamaa jira Obbo Dessaalenyi. Ganda xiqqaa salaan barri jaamtuu fi kan tilmaaman qotee bultoonni 400-500 keessa jiraataa turan yeroo ammaa qe'ee isaanii gadhiisanii akka ba'an taasifamee jira. Gama kaaniin ministeerri odeeffannoo Suudaan Faisal Saalaa itti dabaluun gabaasni tikaa Suudaan akka mirkaneessetti humnoonni loltoota Suudaan waraanii kan leenjii fi hidhannoo humna idilee qabu malee milishaa miti jechuun walitti bu'iinsa humna kam waliin akka ta'e hime. Bulchaan Gondar Lixaa ammoo gama isaaniitiin daangaa irratti yeroo garaagaraatti walitti bu'iinsi akka dhalataa ture salphaattis furamaati ture. Inni ammaa garuu adda. Haleellaa waraana maayikanaayiziin ijaarame hiriirsuun meeshaalee waraana gurguddaan dabaalamee kan raawwateedha. Dabalataanis bakkeewwan kana duraa gaanii hin beeyin illee qabachuuf kan karoorfateedha jechuun BBCtti hime. Itti aanaan opereeshinii waraana Suudaan jeneraal Khaalid Abdiin Al-Shaamii akka jedhanitti waraanni Itoophiyaa kan lolaa jiru meeshaalee waraanaa gurguddaa maashinootaan deeggaramani. Lola kanaanis lafa hektaara 1,000,000 ol Itoophiyaa irraa deeffachuu ibsee jira. Lolichis hanga ammatti itti fufee jiraachuullee dubbata. Torbee dabaree rakkoo daangaa biyyoota lameenitti dhalate kana mariin furuuf jilli itti aanaa muummicha ministeeraa Dammaqee Mokonnin hin durfamu Suudaan Kaartuumitti imalee ture garuu walii galtee malee gargar bahutu gabaafame. Manni maree naannoo Beenishaangul Gumuz yaa'ii ariifachiisaa irra taa'een mirgee himatamuu dhabuu itti aanaa bulchaa naannichaa duraanii Adingoo Amasaayyaa, Obbo Shifarraa Caaliboo, Obbo Girmaa Maanii fi Obbo Aragaa Balbiit kaasuu isaa gabaasamee jira. Lixa Itoophiyaa naannoo Beenishaangul Gumuzitti yeroo garaagaraatti irra deddeebiin ajjechan jumlaa lammiilee nagaa irratti raawwatamaa ture. Torbee dabre keessa barii roobii haleellaa godina Matakkal aanaa Bulaal Gandaa Bakoojitti raawwatameen lammiileen 220 ol ajjeefamuu isaanii gabaafamaa ture. Ajjechaa kanaafis hidhattoonni naannicha keessa sassoo'an kan shakkaman yeroo ta'u mootummaan federaalaa ajjechaa jumlaa roobii barraaqaa booda hidhattoota 40 ajjeesuu ibse. Caasaa mootummaa keessaa hayyakka kana keessa harka qaban jee shakke qondaaltota 7 to'achuu isaatis ibsee jira. Bara dabre Itoophiyaa bakka boombiyyaa Suudiiniitti gaggeessaa itti aanaa miisiyoonii ta'uun muudamee kan ture Obbo Adingoo Maasaayyaa daayireektara ejensii saayinsii fi teeknoolojii naannichaa duraanii Obbo Shifarraa Caaliboo, Obbo Aragaa Balbiit hoogganaa godina Matakkal duraanii mirgi himatamuu kan mulqe yeroo ta'u abbaan halangaa naannichaa himataa irratti bana jaameetii eegama. Oromiyaa kutaalee garaagaraa keessatti rooroon uummata Oromoo irra gahaa jiru daran hammaachaa dhufuu gabaasaan BBS Oromiyaan dhaqqabee addeessa. Yakkii ulfaatan waraana mootummaatiin maqaa baa'oo shanii jiruun hawaasa nagaa irratti raawwatamaa jira kan jiru gabaasaan BBS kun maqaa kanaan gochaawwan suukkanneessan magaalota Oromiyaa kanneen akka Dadar, Haramaayaa, Gullisoo, Dambidoolloo fi Beegii keessatti gaggeeffamee jira jedhama. Gabaasan kunuuti.
biyya keessatti haalli ulfaataan mufufeet kan jiru hangamaan tanatti ummanni oromootis rakkoowwani fi gidiraawwan isaa mudachaa jiru yoo wal xaxaati illee sochii itti jiru yookaan ammoo falmi itti jiru yeroo takkaafis dhaabeetiis hin beeku qeerroon akkasuma ammoo namoonni sabboontonni haadholeen haawwan abbootiin akkasuma ammoo abbootiin amantaa abbootiin gadaati kanneenis roorroowwan jabaa keessatti kan argamu fakkeenya yoo kaafne gara baha oromiyaatti qeerroo abdii yuusuf kan jedhamu aanaa dadar ganda haqabaas keessatti ajjeefamee namni mucaan kun nama sabboonummaadhaan jabaadha ture nama qabsoodha bilisummaa oromoo garee eltiraa turuudhaan boodarra immoo daawwitti ibsaa gaafa biyyatti galan garee eltiraatiin warreen galan keessaayi inni kunis ajjeefameeti haala sookannee isaan ajjeefamee itti fufuudha ammas eeyman maahubxaa nama jaamuu haadhasaa saadaa tajaajamtu hidhamtee nama sabboonummaa keessatti isiinis qabsoo keessatti gahee guddoo qabdu haadha isaa laaluudhaaf bakka itti dhaadde haroo maayaatti dhaqee haadha isaa laaluuf achitti immas to'atameeninis haleellaa jabduun irratti taasifamtee akkasuma ammaas gara lixa wallaggattis ajjecha dheengadda Beenishaangul Gumuzitti uumamtettis dabalatee ammallee uummanni Oromoo Matakkal keessa jiru akka malee miidhamaati kan jiran jechuudha. Gara Wallaggattis akkasuma ammaas Gullisoo Gimbii bakkeen adda addatti gara Beegitti naannoowwan adda addatti komandi poost jechuudha neetworkii irraa qabanii mana hidhaa keessatti mana hidhatti guuraatti kan jiran jechuudha komandi poostiin odeeffannoon hanga ammatti nuti qabnu jechuudha. Dabalataan hayyoonni Oromootis sochiiwwan silaa godhamuu qabdu. Akka godhu yookaan ammoo uummata oromoo bakka kanarraa bayyanachiisuudhaaf egaa hayyoonni oromoorra uummanni oromoo hajeellaa akka qabu keessatti uummanni mootummaan shira daba akkasuma ammoo daddabaa fi danqaa qabsoo uummata oromoo ta'ee filannoo mataa isaa gaggeessuudhaaf hayyoota namoota jajjabaa uummata oromootiif silaa quuqamanii dubbatan mana hidhatti buuree filannoo mataa isaanii filannoo sobaa fi shiraa tan afaan qawweetiin taligamte gaggeessuudhaaf qophii isaanii xumurachuudhaaf atakaroo garaagaraa akkasuma ammoo walitti bu'iinsaa fi ajandaa qabxii uummata oromoo sammuu fuudhee sochii isaarraa garagaltu yeroodhaaf yerootti uumaa kan jiru kan ammoo qeerroon ifatti nuti hubannee jirraa filannoo kana keessatti. Uummanni Oromoo osoo hayyoonni Oromoo mandhaa jiru osoo hayyoonni Oromoo biyyaaramee jiru osoo qaroo fi qaroon Oromoodhaa du'ee jiru filannoodhaan gaggeessan kan sobaate ta'u uummanni Oromoo ifatti hubateeti kan jiru hayyoonni Oromoo immoo yeroo kanatti akkamitti akka of ijaaruu qabu of ijaaree sochii isaa itti fufuu qaban dhaamsa sabboontota Oromooti. Hoogganaan dhaabbata fayyaa addunyaa Dr. Tewoodiroos Adhaanoom rakkoo nageenya biyya isaa Itoophiyaan keessa jirtu akka hamaa yaadda'u ibsa raawwii hojii bara 2020 irratti dubbate. Ibsa isaa kana keessatti lola kaaba Itoophiyaa naannoo Tigraay keessatti taasifamaa jiru walqabate tajaajila bilbilaa citeen maatii isaatiin wal qunnamu akka hin dandeenyellee ibse. Bal'ina oduu kanaa siraa isa baaftu qindeeffate. Hoogganaan olaanaan dhaabbata fayyaa addunyaa Dr. Tewoodiroos Adhaanoom Gabreyesuus biyyi koo rakkoo keessa jirti jechuun dubbate. Haalli biyyi isaa Itoophiyaan keessattuu naannoon inni keessaa bahee Tigraay keessa jirtu akka malee isa yaaddessuu kan himu daayireektarri dhaabbata fayyaa addunyaa Dr. Tewoodiroos Adhaanoom barii 2020 bara ulfaataa fi gaddisiisaadha jedhe. Barii sadaasa afur bara 2020 humni ittisa mootummaa naannoo Tigraay haleellaa kaampii raayyaa ittisa biyyaa ajaja kaabaa jala jiru irratti raawwachuu isaa hordofe. Mootummaan federaalaa duula TPLF dabamsiisuu maqaa olaantummaa seeraa jedhuun duulee ture irratti ixaa maajor shuumii waliigalaa raayyaa ittisa biyyaa jeneraal Biraanuu Juulaa daayireektarri olaanaan dhaabbata fayyaa addunyaa Dr. Tewoodiroos Adhaanoom Gabreyesuus TPLF loogi jechuun kan himate ta'us Dr. Tewoodiroos anaaf gareen koo nageenya qofa jechuun himannaa mootummaa Itoophiyaa qolatee ture. Hoogganaan olaanaan dhaabbata fayyaa addunyaa kan qormaanni hamaan kallattii hundaan isa muudate ibsa raawwii hojii bara 2020 dhaabbata fayyaa addunyaa ilaalchisee dhimma waliin gahiinsa talaalliin dhimma qophii weerara dhibee haaraa fi dhimmoota biroo irratti ibsa kenneen bara faranjootaa xumuramaa jiru kana akka dhuunfaatti akkamiin akka ibsan gaafatamanii barri 2020 hunda keenyaaf ulfaataa ture gaddisiisaadhas anaaf ammoo akka dhuunfaatti COVID-19 dabalatee barri 2020 ulfaataa kan ta'e biyyi koo Itoophiyaan rakkoo nageenyaa keessa jiraachuu isiitiin jechuun haala ulfaataa bara faranjootaa xumuramaa jiru ibsa.
Hogganan dabbata fayyaa addunyaa lammii Itoophiyaa dhalataa naannoo Tigraay kan ta'e Dr. Tewoodiroos Adaanoon lola mootummaan federaalaa olaantummaa seeraa kabachiisuu jedhee waamuun humnoota TPLF waliin geggeessee yaadda'uu fi maatii isaanii achi jiran argachuu akka hin dandeenyeem ibsa raawwii hojii bara 2020 kana irratti dubbate. Lolli gaaga'aan sun biyya koo kaaba Itoophiyaa naannoo dhaloota koo Tigraayitti adeemsifamaa jira. Obboleessa koo quxusuu dabalatee maatii hedduu achii qabam. Amma bakka isaan jiran hin beekuu kan jiran daayireektarri dhaabbata fayyaa addunyaa kunis anaaf dhukkuba dabalataati jechuun ibse. Waraanni waliinii Itoophiyaa keessatti jalqabe nageenya Itoophiyaa qofa osoo hin taane utubaa nageenya gaanfaa Afrikaa raasuun gaagaama hamaa keessa buusee kan jiru yoo ta'u, duula mootummaan federaalaa maqaa olaantummaa seeraa kabachiisuu jedhuun miidhaan lubbuu namaa fi qabeenya irra ga'e waan salphatti tilmaamamoo miti. Lola kaaba Itoophiyaatti dhalateen yakki waraanaa lixa Tigraay magaalaa Maayikaadiraatti mudatee jira jechuun dhaabbanni mootummoota gamtoo manii fi dhaabbileen mirga namoomaaf falman qaaba walamaan akka qoratamu gaafataatii jiru. Lammiileen 1500 ta'uu biyya irraa godaanuun biyya ollaa Itoophiyaa Suudaan keessatti kolagaltummaa gaafatanii mooraa baqattoota Hamdaayitii fi kanneen biroo keessa jiru. Kanneen 1100 tti siqan ammoo biyya keessatti bakkaa bakkatti buqqaaniitii jiru. Namni miiliyoona 2 siqum balaa beelaatiif saaxilamee kan jiru yoo ta'u, baqattoonni Eertiraa naannicha keessa jiran bu'uuraalee jireenyaatiif saaxilamaniitii jiru. Lola kana mootummaan federaalaa xumuree jira kan jedhu yoo ta'u, hoogganoonni TPLF garuu garreen Tigraayitti galuun lolaa jiraachuu isaanii gabaafamaatii jira. Godina Harargee ba'aanaa Giraawaa keessatti abbaa oshanee deeggartan sababa jiruun jiraattota rakkisaa jiraachuu jiraattonni himan. Hidhaa fi reebicha aanicha keessatti hammaatirraa kan ka'e dargaggoonni baay'een baqatanii jiraachuus jiraattan aanichaa tokko BBC'tti hime. Akka namni kun jehutti gochaa dhala namarraa ga'uun hin malleetu aanaa Giraawaa keessatti raawwatamaa jira. Manneen hidhaa magaalaa Giraawaa keessa jiran namootaan guutamanii waajjira bulchiinsatti nama hidhaa jiraachuullee hima. Ofii isaatiifuu torbee tokkoof waajjira poolisii magaalaa Giraawaatti hidhamee turuu kan hime. Namni kun mana hidhaa san keessa artistii Michuu Seenaa fi namoota hedduutu jiraa jira. Namni kun haala artistii Michuu Seenaa keessa jiru yeroo ibsu reebicha hamaa irratti raawwachuurraa kan ka'e manaa fincaanii deemuu hin danda'u jira. Artistii Michuu Seenaa mana murtitti osoo hin dhiyeeffamin jira kan jiru. Namni kun maatiin isaa yeroo garaagaraatti isa laaluuf deddeebi'uun rakkachaa jiranillee jam. Magaalaa Giraawaa keessatti poolisoonni humna addaa fi milishoonni waliin ta'uun magaalaa fi baadiyyaa keessa deemuun reebicha hawaasarraan ga'aa jiraachuullee dubbata. Dargaggoota manneen ispoortii qabanii fi leenjisan paartii bilisummaa deeggaruu qabdan yoo hin deeggarree hojjechuu hin dandeessan jechuun dursifni hamaa irratti gaggeessaa jiraachuullee dubbata. Namni magaalaa Giraawaarraa dubbifne kun dabaluunis guyyaa har'aa reebicha magaalattii keessatti humnoonni raawwataniin haadha teenyaa nama guddaa ilkaan irraa cabsanii jira. Gochaa hamaa aanaa Giraawaa keessatti gaggeeffamaa jiru kana kan balaaleffatu jiraatan kun Oromoon tokkummaan ka'ee yoo qabsaa'e qofa salphina kana keessaa bahuu danda'a jechuun dhaammate. Ammaayyuu ijoollee mana manaa guuranii guyyaa namatti waan galgala ga'an shambuu mana manaa seeranii mulaa cabsanii guuranii ammallee ijoolleen hedduu rakkachaa jira. Bakka bareedaa reeta ammallee jirti. Kuumuu waajjira bulchiinsaa reessa jiru. Warra jajjabu warra sodaachisaa gartee namni bisa saadan jennii akka isaa birraa galitti ijoollee qeeruu jirti jechuudha. Kalkaan immoo polisaabiyaa keessa. Polisaabiyaa guutee qabsaa achi baane beekaa miti Michuu Seenaa hundee sagaraasaa bakka jalaa godhamanii bulchaaleen danda'atan. Reebichi dhukkubanii jiran amma immoo guyyaa irraa daasu biyya nama kanaa'u reebichi magaalaa keessaa inni akkanuma namatu walii nama haala keenyaan sadarkaanii akkanatti haala keenyaan kan jedhamu walitti dhukkubicha magaalaa sana darbe. Waajjira Hajaa Alaa fi Hariiroo Idil Addunyaa USA'tti barreessaa itti aanaa dhimmoota Afrikaa kan ta'an Tibor Nagi Itoophiyaatti roorreeffamuun gaazexeessota akka inni yaaddessee jira jiran. Tibor kana kan jiran ergaa gabaabaa Tiwutara isaa irratti guyyaa kaleessaa barreessaniini. Hangawaan kun Itoophiyaatti gabaasan roorrisni gaazexeessorra gahu itti fufuu ibsuun walabummaan pireesii hawaasa dimokiraasiin buluuf bu'uura akka ta'e ibsanii ejjennoo mootummaan isaanii kabaja walabummaa miidiyaaf qabu kan hin raafamne akka ta'ellee ibsan. Tibor Nagi gabaasa ibsa dhaabbata tajaajila oduu Rooyters ogeessa kaameeraa kumarraa gammachuu Finfinneetti hidhamuu balaaleffachuun baase Tiwutara isaanii irratti qooduudhaan kan ibsan. Ogeessa kaameeraa Rooyters kumarraa gammachuu 7 dura magaalaa Finfinnee mana isaati fuudhamuun hidhamuu Rooyters kaleessaa gabaasee ture. Ajjecha artistaa Caaloo Hundeessaa booda haala siyaasaa biyyattii jijjiirameen gaazexeessonni baay'een hidhamaniiti jiran. Gaazexeessota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii keessaa Mallasee Dirribsaa yeroo garaagaraatti mirgi wabii eegamuufis mana hidhaatti hin baane. Akkasumas gaazexeessonni sagalee bilisummaa Oromoo dhiyeenya kana hidhamanis mana hidhaa keessatti argamu.
tolega khabjam tota dawatota BBS oduna raf kabane di anne sangamanu dawatani angasi wajin ture munawwar ahmed yoge si camera fi teknika abdi jamal snufana ture kopilem BBS tanafan tefuna ga injiradam.